akkuma argaa jirru kana hunduu simachuudhaaf dhufeera. Mee injifannoo kana akkamitti ilaalte ati? Injifannoon kun injifannoo uummata bal'aa uummata Oromoo qofa otoo hin taane injifannoo uummata sabaaf sablammii biyya keenya Itoophiyaa keessa jiru maraati jedheen ilaala. Injifannoon kun immoo kan dhufuu danda'e sochii nama tokkoo nama lamaatiin miti. Injifannoon kun kan dhufuu danda'e qabsoo abaa'oon yeroo dheeraadhaaf waggoottan dheeraadhaaf taasiseen dabalataan abaa'oon bosona galuunsaa abaa'oon qabsaa'uunsaa qeerroon akka kallattiidhaan itti dhimmee dhimma kooti mirga kootiif biyya kootiif nan morma nan faalma akka jedhu injifannoon guyyaa akka dhufu har'aa kun akka dhufuuf qeerroonis gahee guddaa qaba. Qeerroo qofaa miti qeerrootiin duuba yookiin qeerroo jidduu Dr. Abiy ni jira. Lammaa Magarsaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ni jira. Jawaar Mohaammed ni jira. Hayyoodurootaa fi gaggeessitoonni abaa'oo marti ni jiru. Uummanni Oromoo marti duuka jira. Kanaaf tokkummaan sun injifannoo guyyaa har'aa akka arginu taasiseera. Tokkummaan uummata Oromoo bu'aa uummata Oromootiif buuseera. Uummata Oromootiif qofatoo hin taane sabaaf sablammii biyyattiitiif bu'aa walqixa ta'e akka argannu injifannoo walqixa ta'e akka argannu taasiseera jedheen yaada. Eegaa injifannoon argame kana qeerroon qarreen kallattii garaa garaatiin kana tikfachuutu irra jiraata waan ta'eedhaaf mee maal dhaamtaati kana irra keessatti? Qeerroon keenya uummanni keenya injifannoo har'a arganne kan sakandii tokkoof illee akka duubatti hin deebineef tokko ta'uudhaan wal dhaga'uudhaan hooggantoota keenya hordofuudhaan waan isaan jedhan dhaga'uudhaan yaada walii fudhachuudhaan waliif yaada qooduudhaan injifannoo arganne kana lafa qabsiisne injifannoon keenya injifannoo uummata bal'aa kanaa waan ta'eef hanga dhumaatti cinaa dhaabbanne galma ga'iinsa injifannoo kana lafa qabsiifne itti fufiinsa isaa mirkaneeffachuu nurraa eegama. Akka mootummaatti dirree dimokiraasii bal'isuudhaaf mootummaan jalqabarraa kaasee ejjennoo guddaadhaan keessa seene dirree dimokiraasii bal'isuu keessaa immoo yeroo hedduudhaaf qabsootiin kan gara biyya alaatti deebi'an gara biyyaatti akka isaan galan godheera. Isa kana keessaas immoo addi bilisummaa uummata Oromoo isa tokkodha waan ta'eedhaaf kunoo akkamitti ilaalte injifannoo gama kanaan immoo? Injifannoo kana duraan dursee ani wareegamtoota sababa injifannoo kan fiduudhaaf dhamaa turan kuufanii fi dhiigni isaanii ganname lafeen isaaniitti caccabe hundaaf galata isaaniif galchuun barbaada. Kanaaf injifannoo argame kanammoo gar fuunduraattis nuti uummanni Oromoo dargaggoonni Oromoo hayyoonni Oromoo wanna nurraa eegamu hunda kan gumaachinuu fi itti gaafatamummaa guddaa fudhannee biyya keenya kan eegnu ta'uu qaba jedheen yaadda. Galatoomii ulfaadha. Egaa hordoftoota keenya ammas keessumaa nama biraa qaba. Akkuma hundumti keenya jalqabarraa kaasaati turre egaa waggoota hedduudhaaf biyya isaanii keessatti itoo jiraachuu danda'anii qabsoo uummata Oromoodhaaf bilisummaa uummata Oromoodhaaf jecha gara biyya alaatti kanneen turan keessattuu qabsoo kallattii garaa garaatiin jechuudha. Kana hojii wal qabsiisne egaa mootummaan immoo yeroo har'aa kana biyya kana keessatti darbees akka Afrikaatti jijjiiramni guddaan dhufuu akka danda'uudhaaf egaa diree dimokiraasii bal'isuudhaan namni kamiyyuu kan biyya alaa jiraachaa jiru gara biyyaatti deebi'ee uummata isaa wajjin falmachuu akka inni danda'uudhaaf karaa saaqee jira. Karaa kana saaqametti immoo fayyadamaa kanneen ta'an keessaa tokko adda bilisummaa uummata Oromooti. Adda bilisummaa uummata Oromoo guyyaa har'aa simachuudhaaf kanneen dhufan keessaa har'aa qarreen tokko na biratti argamti. Mee jalqaba maqaan keenyu jedhama eessarraati kanatti dhufte? Maqaan kiyya Daraartuu Jaamaa kan hin dhufe Harargeerraa. Mee guyyaa har'aa maal sitti dhaga'ame mee jalqaba irratti? Guyyaa har'aa kana hedduu gammachuu hedduu guddaatu natti dhagaame. Guyyaa kana arguudhaaf dhiiga qeerroo meeqaatamii gad naqame. Guyyaa kana arguudhaaf hedduu gaagaanee turre. Har'a handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti rabbi wal nu garsiise hedduu dasna ja'a. Guyyaa har'aa kana arguudhaaf Oromoonni hundi gammadanii asitti argamu isaaniitiif hedduun gammadan gama kiyyaa. Abaa'oo jechi jaamu kuni uummanni Oromoo hundi. Asitti har'aan kana abaa'oo eebalanii adda bilisummaa uummata Oromooti wajjin gammadanii wajjin jiraatanii mootummaa nagaa rabbi nu fidee walitti nu fidee waliin nu qabee jaalalaa wajjin argamsiisu isaati hedduu galatoomaan jaalala. Eega injifannoon kun immoo gaarraa argameera. Injifannoo kana akkamitti tikfanna akka qeerrootti? Injifannoo kana qeerroo uummanni keenya hundi walii galanii warra shiran ijutti to'attachuuf deemu hunda ifirra. Waltaanee waliigalee uummata kana hunda akka isaan injifannoo teenya hin murre addaan ifirraa injifannoo. Abaaboo jedhaa! Qeerroo jedhaa! Qeerroo jedhaa! Qeerroo jedhaa!
እንዲሁም ራሱ መገናኛው ጅጋር ገና መሰከናለን ግጭታችን ይከተላል አሁን የመጀመሪያው እሺ ማቃኮራንካ እዚ በተላየ ሙዚቃ ታካላዲን ሳቴ አባ ገዳ መጫፊ ከቀኑ ወደ አባ ሰይራ ተኩማ ገዳ ኦሮሞቲ ማረፋይ ደርሳ አና ዳኖ ገንደ ድሬ ዳኖቲ ቴሶንቆ ኦገና ገዳ መጫወዳ ቢስል ንግግር ያደርጋሉ እና መሰከናለን ለተማ እሺ ጉያናራ ጉያ ዱኔ ዱአ ካነ በነ በዲባነ አዋለ ከሰደዳ አነ ካነ የደምና ጉያ ቢልሶምኔ ቹዳ ጉያናራ ጉዳቲ ቢልሱማን ኦሮሞ ካናንዱራ ዱፈኑ ቢራጋይ ወጋዲግደሚ ቶርባን ካነና ገመኑ ዴቤኑ በቃተ ሐራሞ ለማታ ካብሶዲ ገቀሮ ኦሮሞቲ ቀሬ ኦሮሞቲን አቦቲ ገዳቲን ሃዮ ተበክቶታን ኢንግኒ መከተ ደንገለ ሐማ ዶካነ ጫሉ ተደንገለይቱ ሐረከኑ ብረገይ ባዬ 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 ከሱመቲ ፊንፊኔ ከሰቲ አላባንኩ ምርምር ፈሙሚቲ ሚማቁ ማካናዶብነ ፊንፊኔ ከሰዴ ሙካንደደምኑ ሐራስ ከሰቲ ካናርጉ ዳሎታ ሐራ ደንየደ ዳሎታ ሐራ ዳለነ ዴተነ ያኒ ዋቀዩ ካናንገለ ተይፈር ካና ዋቀዩ ጎዴ መለ ነማሚቲ ዋቀዩ ቱንደራኑ አንሰ መለ ነማሚቲ ካራነማ ወጋለ ማንካናው ዱነ ዳላፋር እዚህ አባቢ ያላችሁ እኛ ስሜታ ካለድን ሳኑ የማጫ አባ ገዳና የኦሮሞ አባ ሰይራ ይባላሉ። ዛሬ ያየነው ነገር ከተወለን ወዲ ያላየነው ያልተሰራው ታሪክ ነው። ዛሬ ተሰራው በአጠቃላይ በዚህ ፊንፊኔ ውስጥ እቺ ባንዲራ እቺ ስታይ በጣም ታሪካዊ ቀን ነው ላለው የተወለንበት ቀን ነው። አሁን ይሄን የተለያየ ሀሳብ የተለያየ የድርጅት አርማዎችን ይዞ መገኘት ባንድ መገኘት ለሀገሪቱ ምን ይጥቅማል ይላሉ። አርማው የሁሉም አርማ አለ በብሔሩ ይሄ አንድነት ነው። የኦሮሞ አንድነት ታሪክ ያሳያል። ሌላ ብሔርም አለው እሱም ይዞ ሊሄድ ይችላል ሊቆም ይችላል። አንድ መሆን ነው። ሁላችን ይሄንን አርማ ማየት ሳይሆን ልባችን ሁላችን በብር ሳንለያይ አንድ መሆን ነው የሚሻለው። አንድ መሆን ነው። ግን ከዚህ በፊት የጀመሩት ከዚህ በፊት ሲሰሩና በእኛ ላይ ሲጠመጥሙ የቆዩ እስካሁንም አረሱ እቺ አላባ እቺ ባንዲራ ዛሬ እዚህ እንዳትገባ ትላንትና ተነጎዳ ሲደረግ የነበረው በፊንፊኔ ውስጥ የማይታሰብ ነው። ከዛሬ ጀምሮ ሁላችን አንድ ሆነን በአገራችን ላይ በኢትዮጵያ ላይ ባንድነት ተባብረን በብሔር ከብሔር ሰቡ ጋራ ተባብሮ መኖር አለበት። እኔ እንዳሳብ ከሆነ ሚደጋማ አማርኮነከም ኬሮንጌ የናሱ ጋራ ኦሮሞ ፋን ናቶኒ መጋላ ፍንፍኔ ቢናኖ ከስማዝ ኦሮሚያ ጆ ከረገራቲ ዱፋን ኦሮሞ ናሱ ጉዳዳ ዝናቡን አድርጉ ቆይ ሰገንታ ከደም ዝናቡ ይዳ ረጥር ማቻ ጅርቱ ሲከለቴ ፈና አማ ገረውት ጂቲ አርቲስት ኬንያ ጃለተማ ከበጀማ ኡልፋታ ቃማ ሚደማቴ ኦሶ ጅሩ ገሩ ከርሶ ኦሮሞ ከሰት ቆድ ቶሌ መቃንኮ ሙልሳ ሰባት እንጃማ አደርገ ባህትራይን ዱፈ ናኖ ድሬዳዋ አተው ካላዳንጋ ጭናክሰንረቲ ኢጃንደቄ ካናርከት ራኮ ጉርጉዶን ደምቱ ጋርጋርሲ ኡመተ ከኝሰኒፍ ወኒ ጎደመንጅሩ ጉየቲ ናማ ዱማጅረኑራ አለ ሲመና ከነ ወልበታ ከበደቲ ቱጋራ ወጣጂ ዱፋ ኢንዲ ኮኒ አል ሲመና አራንታና ፕሬዝዳንት አደብልሱማ ኦሮሞ ከበጀሞ ያል ዳዊት ፍሳቲቱ ዱፋ ሲመና ኢሳቲፍ አካ ጎዲና ባሃቲት አካ ኦሮሚያቲስ ኑሌን ሚሴንሰብልሱማ ኦሮሞ ትራ ተኮታኔት ሙሬት ያጎጊ አካሪቪ ሙያ ባናባ ጋኒ ለብላፊያ ጋያ ለብላፊያ ጋያ አንገይ ማንዲዬ አፍታች ዘብያ ኡሬት ያቦጌ አከሪቪ ሙያይ
galatoma falmata roro gudivne galate fanna amalle natoni magala bibinne binanno kasma zorome ajjo gargarati dufan nam sa guddadan zinabuna dufu koy saganta kana zinabu ta rotir macha jurtu sikalate fanna amma garavatta jidit artistin kenya jalatama kavajama ulfata kama minamate so jiru garu kasoromo kesat ko maqaan koo Mul'isaa Sabaatiin jaama. Adargee bahaatirraa hin dhufe naannoo Dirreedawa. Haa ta'u karaa daangaa cinaaqsan irratti ijaan dhaqee akkaan arketti rakkoo gurguddoon deemtu gargaarsi uummata keenya saniif wanni godhame hin jiru guyyatti namaa dhumaa jiranurra. Haalli simannaa har'aan sanaa pirezidaantii adda bilisummaa Oromoo kabajamoo Jaal Daawud Ibsaatiitu dhufa. Simannaa isaatiif akka godina bahaattiitti akka Oromiyaattis nulleen miseensa bilisummaa Oromootiirraa tokko taaneetti asitti argamne. Haalli kun tokkummaa biyyaaf gara fuulduraa gara fuulduraa tokkummaa Oromoon tokko ta'uun Itoophiyaa dabree akka Oromiyaa taree. Gaafa Afrikaa fi Afrikaa fillee bu'aa gaariidha kan na jennee ilaalle. Kanaafu haalaan itti gammannaas keessaa fi haalaanis hoggaa walitti araarri bu'ee tokkoomnu hedduu itti gammannaa nu amilsiisaas. Galatoom. Ah!
kabajamtoota ordoftoota keenya egan simannaani jaallee daawudii ibsaatiif taasifamu ammasi kallattii gargaraatiin oromoonni kaabaa kibba ba'aadhee irraa asitti argamuudhaan simannaadhaa fi yeroo ammaa kana uummanni walga'eeti kan jiru simannaa kana qofaa miti loltuun adda bilisummaa oromoos yeroo ammaa kana waraana hiikkachuudhaan gara biyyaatti deebi'aniiti kan jiran ganama kana kan gara biyyaa seenan keessaa as keessummoota yookaan loltuu adda bilisummaa oromoo keessaa keessummoota tuna cinatti argamu isaan faana turtii taasifna mee maqaa keessanii fi yoom akka seentan natti himtu. Guyyaa sadii deemnee keenyaa Nairobi irraa dhufne guyyaa sadii kanaa har'a ganama seenne maqaan kiyyaa obsaa biyyoo naan jaani akkasitti sagantaa kanarratti argamuudhaaf achirraa haa jedhufne jechuudha. Qindoomina adda bilisummaa Oromoo irraa kan ka'e qindoominaan kaanee bobbaanee dhufne jechuudha. Irraas geenyee kana gartee waliigalaa uummata Oromootiif qeeroo uummata Oromootiif waraana bilisummaa Oromootiif wabuu hundaanuu baga gabaddanii baga sadarkaa kana geessanii. Bakka sadarkaa kana keessanii jechuun barbaada. Egaan mootummaan dimokiraasiin akka bal'atu hidhannoodhaan qofatu hin taane Oromoon yaadaan moo'ee Afrikaa kana ceesisuu danda'a jechuudhaan haala mijeessee jira. Haala mootummaa mijeesse akkamitti ilaaltamme? Dhugaadha. Haala kana mijeessuu mootummaa kanaa hedduu gartee irraa gammannee jirre. Bakka jirrutti hedduu irraa gammanne. Haala irraa gammanne kana keessatti immoo adda bilisummaa Oromoo illee hawwiin isaa fedhiin isaa kana ture jechuudha. Haaluma kanarraa gartee wal diduudhaan wal dadhabbiidhaan karaa qawwee filate. Haalli kun ammoo har'aan tana dhufee adda bilisummaa Oromoo illee fudhatee mootummaa Itoophiyaa illee fudhatee Dr. Abiy Ahmed karaa kanarratti gaddeessuudha. Naamni keenyaas fudhatee karaa kanarratti waboo illee waan kana ulfinaan kabajaan fudhatee. Miseensi adda bilisummaa Oromoo hunduu dhufee jirutti waan kana simataa kana fudhatee irratti argame karaa nagaa kanaan biyya keenya kana guddisuu irratti Oromoon karaa carraa karaa nagaatti naan murteeffatu irratti kun waan hiree hin argamne hiree ajaa'ibaa kan argame mootummaan gartee federaala Itoophiyaatii fi akkasumatti mootummaan naannoo Oromiyaa illee kanarratti dalagaa guddoo dalagaa kana haa kabajamanii galata guddaa qabatanii. Mee yeroo gabaabduu keessatti wanni seenaa guddaan kun hin taa'e ittanii eegdanitu yeroo gabaabaa keessatti milkaa'ittanii eegdanii beektu? Wallaahi akka biyya kana keessatti yeroo meeqa hidhamnee asirraa baanee keenyaa hoggaa 14 hoggaa 15 turretti taasumaawwan kun hin dhufa jennee hin eegne waan hin yaadne qabne. Wanni kun akkuma carraa rabbiin Oromoo ittiin milkeesse kuni qabsumaawwan waboo godhaa turtee fi qeeroon bilisummaa Oromoodhaan irratti dalagdee tarkaanfii kana fudhattee goote irratti. Kanaan argame jechuun kun har'allee borullee akkamittuma deebine uummanni Oromoodhaa bikka jirutti qabsa. Galatooma. Caalaa Bultumee gara waltajjiitti nu fayyachaa jira. Qeerroo qabsaa Sabboonaa artiistii Caalaa Bultumee Zarihuun Wadaajoo. Wal duraa duuban gara waltajjiitti bahu ammallee nu faana duraa injifannoo uummata Oromoo qabsaa'anni kuba qabsoonitti fufa. Eeyyee hamileedhaan akkuma waliin turtan hamileedhaan ammallee nu waliin jiraadha. Kibiraatinaa kibiraana admaachochaachin tamalkaachochaachin bayyee beetaachuu hoonaachuu baagarustum ka wucciim ii zigijjit iyyatalaallafa yaallau kazii. Oromoo irratti qindaawamee uummanni Oromoo naqaatoo qabatee qeeroon Oromoodhaa jakaana diran jabaatee akka karaa itti gartee uummanni Oromoo hiree isaa itti murteeffatu karaa nagaa akka irratti dalagaa akka irratti dalagu ciminaan illee yaada keessa barbaadaa jechuudha argatee. Meeqaan yeroo ammaa kana Oromoon biyya kee keessaa jira biyya Itoophiyaa gaanfi Afrikaas Oromoo abdachaa jira uummata Oromoo bal'aadhaaf dhaamsinuma irratti qabjammaa. Eedhugaadhaa Oromoon. Nuutu deemee beekaa Afrikaa kana keessaa keenyaa kana gara guddaa Oromoo dubbata. Wanni amma dubbatamaa jiru Oromoon gaaffii Afrikaa kana keessatti sabni biraa warra keessa turre amma. Hundinuu Itoophiyaan biyyootiin Itoophiyaan akka isin furmaata guddaa argatetti nuti haasawaa jiran. Haga dur kabajaa hin qabne irra kabajaa guddaa argatee jira. Kanaaf uummanni keenya kabajaa arganne kan akka fiixa baasan akka gadee harka wal qabatanii tokko ta'anii dakaa gaaraan odoo gosan jedhe odoo amantii jedhe odoo laga jedhe. Ilmaan Oromiyaa jirtu shanachi gumii jirtu addi bilisummaa Oromoo jirtu jajjabeewwan sabaa jirtu.
beelolaa Finfinnee jirtu. Gootonni Oromoo kan du'aaf bakka hin laanne jirtu. Isiniif jilbeeffadheera. Alagaan kan ija hin qabne ija qaba jedhee nutti haasa. Kan keenya immoo gantuun isa ija qabu ija jaamsiti. Sirri miti! Qabsoo hedduu keessa dabarree iddoo kana dhufne. Akka salphaatti miti. Dhiigni ilmaan Oromoo bara darbe keessa dargaggoota 6,000 hayyuu fi goota meeqatti dhabneetti alaabaa kanaan sirra mirmirsiifne. Dhugaa miti! Jajjaboo sabaa dhugaa miti! Egaa waa tokko qofa wal gorfanna. Asirraanis karaasiinis achirraanis mee poolisoota federaalaa fi qeerroodhaaf ajajamaatii duubatti siqaa xiqqoo nama hedduu miidhamaa jira waan ta'eef isinan jaaladha. Duubatti siqaa xiqqoo waliin dhiibinaa balaan saanumaa fi waan ta'eef asiin gallu. Alaabaa keessan shaa Abashaan si nyaatu yoomu yaa'i jangoo taa'an ijaara. Ani gabrummaa baadhee akka waliiti simbirru nyaadhee dhilee garaa kutadhe dhilee dhiiraa filadhe yabbaa koonjira kunoo kutadhe. Toliya qeerroo yabbaa keetiif suma abdiini irraan dheessinee daangarraa kukkisaan. Ani gabrummaa baadhee akka waliiti simbirru nyaadhee dhilee garaa kutadhe dhilee dhiiraa filadhe. Kunoo hidhadhe. Toliya qeerroo yabbaa keetii suma abdiin sirraan dheessinee daangarraa dhukkubsaa jiru. Angafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuutiin kuusanne. Anofuaree gani Oromiyaa raadhi gansa araarani galmaan gaafu gamnee kaayyoo jaalatee. Oromiyaa raadhi gansa araarani galmaan gaafu gamnee kaayyoo jaalatee. Jeneraal Taaddee Birruu kees guddina Tumsaa dhaabba daabuzuu nashiif Alamuu Qixxeessaa mul'ata faayisoo kan akka Baaroo Tumsaa Hayilee Fidaa Jaarraa Abbaa Gadaa. Amiin Abdul Fattaaf Tasfaa Hunjaa Madaa guutama hawaasiif nyaannu. Goota kanaa namni mee akka miiramne waalii galoonni beediinaaf karaa. Diinaaf karaa abannee. Diinaaf karaa abannee. Dhabne goota areegama hedduu baafne. Saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsiisa galmaan keenya. Lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsiisa galmaan keenya. Dhabne gootas wareegama hedduu baafne kan falaa jiraa falmachaa jiraa sabni koo hin naamne. Kadhaa seennee sooti galmaan keenya. Saba keenyaaf lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsiisa galmaan keenya. Lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsiisa galmaan keenya. Kutaa hedduu dhabnee
tota hakana badada dilga samjal buri so boru mambo mazamiri general wako kuti solo lugo tumani dana kasota jalakasa wagi ujilo lakesa kota kanala meme akamera mwani galoni bedina farasa ahi barrinda bartina tula mumiyaya garanira to kuma senan esu malu yo kanku esu malu tu thangara kiya na baru iria aweki ya gantu na baru iria khilashu maga tu na baru iria aweki ya na baru iria khilashu maga tu na baru iria lami kiya na baru iria nobo kiya na baru iriyana bawo daga tuna baro kanne iriyala miki aga tuna baro kanne sena gabdabiya ko diga go tani gante alaga sinya tuyo mu je jannu ta dijara waunda magasi kama kusirada bama raketa dabda matna fantina mur raketa dabda matna fantina mur abam fete gatunga tuma abam fete gatunga tuma abam fete gatunga tuma horo horta genu manoromo men gidu sanarati konam nibira majira waljanda ikonam nibira mara duwat sika duwati duwati wakata yero daqiqa shananto ko naddan kutu daf jirra malif nanno kanat namna fura da bera kacha jira amma inni tasgabaye Kubato da de yula padaya sera tere jivanu mali kwago nasya tera yeshe kubato da de yula padaya sera tere jivanu mali kwago nasya tera chon biya senten biya ajodya yom senten itopya khanin sene namma guya khanetin sene ya khaleti nasru fe mo wakatal ne alamotum mamichesse eloltun adabil summa oromos adibil summa oromos garabiya takade meuf charamotum man michesse kamtil altan charan kun silagari da duba charra khanarra sampite woregel man oromo wobom badan gamo si khayta di nisani akabshani dangala ture khallafe chachate angara walchara bejira yo worre ngarte de adem takso baro ta di de mitor baro bi a fekhana lalu duba he turutti agama ammodi iga filafe nil ma romo suni harchate inafne arramo firi woratuniti motum man karabane kayamun wangarira injifannu magarte kapso romo ti tana fidenja Absono romo arras gaera tam sidar gaggo romo qerro romotif qabdamani nek
Eiron Oromo Amalle Gerte Kapsun Tenyatuni Tantum Ramte Miti Kapsote Nyatan Ittitiya Mujirti Firizi Mullate Male Bala Mullate Male Firizi Gana Ranjan Kanaf Eiron Oromo Kapsoi Si Jabe Sitetuma Hala Argame Kanati Deranu Jabate Kapsoi Si Fulturati Tarkam Fajifte Gali Bilisumma Sungawu amma ifamu mullate male bilisatu bilisummatu muraingeñ kanaf garte teisatu halli garte abiyu bilamma fan hala bareedada san kan ilalte kana kana oso walpan kutuni sani khadiyam ta te jiram ni kutani arkama hata ummo wurren jiram tin amanne vi khaman gu garte ti ko walpan le sitin ko kana khaita timmo kam sono romo deranu ci mu ma kamti dan no tenya la fitum ko dan no tenje jemu ko tinya dana toma ul fata ye kala toma kala toma basai kabajam to ta ordof to ta kenya tamsas ni kenya kallatin as mask ala dawaba ira sembrango yo kandre maskala ra sembranga jiru aku betu betu jira aku maga undum tikenya jalkaba kase sembranga de dure buya sene kabe sakana simachudaf buya raga magala vivneti umani oromo ka bakiba babli tadi ka wolarge jiru kesatu jila ada binisuma umata oromo jal dawud bisadan ogenemu isantu buya ra magala vivneti simata jira kana bega kesu moni kanati gara gara tin kanisa dar kama jira me jalkaba ratti sine sarra duftan magan kesene Shalaka jambare samman jarama Arabia finfinne ranu fe gamachu gudda turut dagama qabso gudda qabso wagaira ke sida barres gawun kenya wan gudda da jijira mara ma warhide ke suma Abiy Ahmed taklai minister obolama magarsa jijir kun akadufu godani hala guddada naddanana kaga mu gochu sani galata guddani gashafi kesuma muaddi bilisuma oromo hangafa gante qabso oromo kesat qabso gaf afrika kesat qabso bi etopa kesat murteza gante hala kasin iddo kana tiuma kabanyu gammachu guddatu natragama gammachu ngunimmo disiplini guddadan ufegganno guddadan obsa guddadan qeron ufege ero garin gaden jira chu kan ndawu kan ke setbo patus kan jira tu kana gubbada ufege ufegganno gudda gubbatu ndaye hala kasitina kadrafun rat dabar sakaran ru arran fanne sakarafun ru hala gari takadem waqayo kan wajina batu karawun dayu galan waqana gawenna kesuma mobo jawr mahammed hala nojete samni kuna kala kota yademu ufere gudda kininaf kesatu de demokrasi balle sudaf injibanno motumma furate de kesuma mo motumma ku motumma dan majjira fide kun demokrasi nakballatu siyasa dadda kano fundu biyasati de be kundu wali gale wali ndubate wangari to ko biya kana bakafidu biyi kuna kaguddat samni kuna kaguddat hiyes gagarame akka jiratu tasgabbina kajirat hala kunu gubbat botumman kun botumman jigira fide kun kamoni hojjete wangudar kana gubbat gammachu nu tragama addi bilisumma du fusa gubbat mo gammachu gudda nu tragama kunimmo hunduma fiyu murti gari kenna jinnina tu tabanna hala kasitu ne azracha mega jifanno kana tikfachu daf awasa hunduma ra malto ega majettu sin awasa hunduma ra kana egamu sabni oromo sabagudda ta usa sabadera ta usa sababalla ta usa beke hala sabawa kana wajin demun barwachsa guhu ta unin barwachis guhu ta nan rakkot rutu hunduma biyati kubatiyu ija kana sabakana gafi sabakana gafi finfinne gafi nan na oromia gafi oromia mirga hirre ufi murtesna oromo kubat hundu ilal tikar fura tede mugam kunjira sanan to kuman ethiopia asgari ta tede mti samni ethiopia asgari ta tede mirga hire ufi murte senna sabakana e gumbar bachsa sabunda gubbara kunine gabay ba
Ayah si galat efah dalfah dah. Yang nak garis ni fah tu. Tole ani. Ini Adam Ahmad Balalo. Emak tahu tu kan Nairobi no. Ba ulit kan ian mengkere akwarten emak tahu. Lemen betul eh. Ihenan agar Indi itu ada husband na. Indi udah fit marama demfallugu zega. Gata jamran hizbu udah demokrasi calno tu. Lemah sekadar emak tahu. Lila demo. Inya tagawch onak Daud Ibrahim marra budun agar itu ia kebusulona anasunum lama jabunna anda ni negara kita lama arsen matano lama ni yang ehulu demokrasi yono ba doktor abiyah marinna balam mama agar sam dona enam nalar erobulisuma orang membermun dezu but am nama zakino Tak agar acim diwat ano bermakna tak gaptenne utano. Timurt mamar agatan. Juzu negara agatne utano. Selat timur itu sahane sademu umbai matanya alat kerja. Selazi erona abiyun badan. Hari kita masakan fengalok. Ane open obin demo. Bafi tu media. Berikut rural nampak dan pokoknya selain awam freno, open dimseo no selat agenya open media cum, kasatanya cum, badam benam mama segeno, lela bermunya berfikir dengan tenish. Ani kanin dufe Nairobi rai, biarlah makarakan ada mungkin dufe, wanin dufe, abaku abu mata kodi vi ummata kia kan. Akan be negenya biyeti fulo dure terkampaci suraf demo sabafi sablami biyeti kesejiran hamate negenya biyeti tasgebe suraf caraka juru wali teh biya alagas angkesa thae umat kawani nasar rejecha amma biti naga thate wan teh biyeti dewi wali teh abate demokrasi ugara kana. Gojam mata kaljir tu, jolle raya jir tu, raya rai tu jir tu, jolle wallo jir tu, wallo kami se jir tu, esa jir tu, naga harre jir raja da esa jir tu, naga harre jir raja da esa jir tu, shakar wala kajir raja da esa jir. Jertu, jertu, kerombale jertu. Enna kamu, afura wal kutani tu cura. Dubat si sika, dubat si sika. Arendi do ti dulte. Tidul tef haron uga goksare, garishiran pula me viftu batu doksare. Kadu esenat tafe, kadu fe sinalu fe, kadu fe iganu fe. Igni keron nijge, igni keron nijge biya jigde kaseka. Biya duga ijaruf biya sobara seka. Biya duga ijaruf biya sobara seka. Biya duga slafedan ini jaran naboru. Wotuma murtu murtu inora abban horu. Inora abban horu, inora abban horu, inora abban horu. Baka ajam bayatu, baka ajam bayatu, baka tor torah fraka. Allah tif sare male kambira mal punaka.
bakka ajaan baayyatu yakiddi bakka ajaan baayyatu bakka tortoraaf raqa allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa daandii dheeraan na hafee daandii dheeraan nu hafe kan fuundura keenya taa'u hin nagaama ijoollee Oromoo daandii dheeraan nu hafe kan fuundura keenya taa'u booddeetti garagallee bookeef tafkiin lakkaa'u booddeetti garagalee bookeef tafkiin lakkaa'u lubbuu bini qabaatu lubbuu bini qabaatuuf maaf angola naanna'a biyya koof falmee du'een taaddasaa birruu ta'a lubbuu bini qabaatuuf maaf angola naanna'a saba koof falmee du'een laggasaa wagii ta'a lubbuu bini qabaatuuf maaf angola naanna'a biyya koof falmee du'een waaqoo guutuu koo ta'a aliyyi cirrii ta'a Huseen bunee koo ta'a lubbuu bini qabaatuuf maaf angola naanna'a Itoophiyaaf falmee du'een balaa zallaqaa ta'a zallaqaa qilxuu ta'a lubbuu bini qabaatuuf maaf angola naanna'a Itoophiyaaf falmee du'een olii qaadin gil ta'a yajoollee biyya kooti hundumtuu naa dhokkooti jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Sinkoo Mandoo jirtu ijoolleen Kamisee jirtu galatooma fayyaa ta'a ulfaadha. Hin nagaama Oromoon biyya diigaa hin diigu jedhaa Oromoon jibba beekaa hin beeku jedhaa hin beekaa Oromoon hin ammata jedhaa galatoomaagaa akka wal hafuuran kunne duubatti sissiqaa kana caala artistoonni hedduun jiru ulfaadha. Haacaaloo guddifnee galateeffannaa Haacaaloon jaalalumaa adda bilisummaa Oromoo woboo qeerroof qabuuf waltajjii kanarratti bahee sagantaa kana fakkaatu nu dhiyeessee maqaa keessaniin guddifnee galateeffannaa. Egaa waan inni irra jiru hin beektu haa ta'uuti immoo gaddi kiyyaa jaalala adda bilisummaa Oromoo naan caalu jaalala qeerroo naan caalu jaalala woboo naan caalu jedhee tasirratti bahee mee hamileenuu.